Bakka miskiinummaan geesse Rabbi sin dhaabin boo. Fuula namaa Rabbi sin dhaabin. Rabbi sadaqaa sin nyaachisin umrii tee. Warra umrii tee sadaqatu Rabbi si haa godhu boo. Umrii teetiin sin je'e bar harka namaan eeggatin. Rabbi umrii tee warra namni harka kee eeggatu Rabbi si haa godhu boo. Aboo waan miskiinummaan taate wal hin barin. Faqiirummaan hiyyummaa waan taate Rabbiin arraan tana halkan edanuu kana halkan amma na bira faxaraaf deemami edanurraa ati duroomtee jechuu Rabbi galmee durummaa keessa si haa barreessu boo. Durummaa dhuman qabneen sin jee barboo. Aamin jee. Durummaa arra duroomtee amata dhufu miskiinoytumti. Durummaa dhuman qabneen Rabbi si haa badhaasu. Qarshii lamaa fi sadii Rabbi sin anfariirsin. Sitti kannee ummataa warra kanu Rabbi si haa godhu. Aamin jee. Du'aa isin dadhabdaa saboo? Yoo hadiisa illee dadhabde du'aa dadhabdaa? Namarraa nama 974tu jira. Nama kana keessaa ka imimmaan buusee aamin jechuu jiru maalitti beekta? Nama 976 keessaa Rabbiin nu awwaatuu dadhabnaa boo? Laa wallaah wallaahi Rabbittiin sii kakadha. Du'aa'iin tun anarraa qeebalamuu baattu nama 975 as keessa jirurraa nama tokko ka imimmaan buusee ka garaa qulqulluu ka qalbii qulqulluu ka as keessa jiru kana irraa Rabbi ni qeebala je'eeti wallaahi abdii qaba. Wallaahi thumma wallaah. Atamannaa ala Allah. Rabbi umrii tee akka hiyyummaadhaan sin feene Rabbii kadhannee jirra boo. Umrii tee dhukkubaan Rabbi sin fedhin. Dhukkuba koronaa ka itti jiru Rabbi irraa haa kaasu irraa haa buqqisuun sin jee boo. Akka namni gartee maastish gartee irraa adda buqqisee baasutti atii fi koronaa Rabbi adda buqqisee Rabbi adda isin hambisu. Zarmaan zarii tee Rabbiin koronaan hin fedhin boo. Beekumsa dhuma hin qabne Rabbi si haa badhaasuun sin jee aamin jee. Umrii tee wallaalli sin barin. Wallaala irraa Rabbi si haa baasu. Rabbi waan aybii saalfii tee cinqii tee rakkoo taate irraa Rabbi nagee si haa baasu abbaa. Aamin jee. Nama 1000tu as keessa jira. Nama 1000 irraa Rabbiin hin saalfatu. Rabbiin hin saalfatu. Nama 1000 miti nama tokko irraa hin saalfadha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nama manguddoo arrii filatee as keessa jira nu keessaa. Obboleettii teenya takka ta dhiyoo tana Kanaadarraa siree gubbaa ciisu jirti. Nama guddaadha. Ayyoo teessani. Kaansar qabeeti yeroo muraasa qabda jaaniin as keessa jirti amma yeroo ammaa tana keessatti. Aboo obboleettii teenya ta kaansar qabeessan. Ta siree du'arra jirtu san aboo siree du'aa san Rabbiin siree du'aa san maqaa jijjiiree aboo siree gartee isiin itti fayyitu umrii isii ittiin dhukkubsannetti Rabbi haa jijjiiru. Yaa nama as keessa jirtu ka as keessa hin jirre ka du'aayin tun booda si dhaqqabdu ilmaan keetirraa Rabbi si haa gammachiisu abbaa. Ilmaan keetirraa Rabbi si haa gammachiisu aamin jedhi. Jaartii teetirraa Rabbi si haa gammachiisu aamin jedhi. Jaarsa keetirraa Rabbi si haa gammachiisu aamin jedhi. Rakkoo isin dura ta dila arraa dabarte Rabbi arrarraa eegalee jidduu teessan nagayaa fi qabbanaa fi jaalala Rabbi haa jijjiru. Jaalalatti Rabbi sana jijjiru. Ilmaan keessan ilmaan Rabbi jaalate haa ta'u. Zarmaan zariin teessan zarmaan zarii Rabbi jaalate haa taatu duuba. Aamin jee abbaa. Hadaraa hadaraa hadaraa. Yaa nama ilmaan qabdu ilmaan kee ija rahmataatiin laali Rabbii rahmataan si laala. Obboleen kiyya haga addunyaa arrarraa eegalee haga isin hafee kana hin rakkatina. Aamin jee. Haga addunyaarra haftan kana umrii teessan gabrummaa waliin argina. Rabbiin biyya teenya nuu haa qajeelchu. Rabbiin biyya teenya abbaa haqaatiin Rabbiin biyya teenya ta bulfamtu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin ni beeka ani hin beeku. Rabbiin biyya teenya biyya gartee nama Rabbii sodaatu harka haa kaayu duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Haadhaa fi abbaa keessan ka du'anii jiran yoo jiraatan Rabbi rahmata haa godhuuf. Aamin jedhi. Haadhaa fi abbaa keessan yoo du'anii jiraatan Rabbi rahmata haa godhuuf. Haadhaa fi abbaa keessan yoo lubbuudhaan jiraatan Rabbi umrii iimaana, umrii fayyaa, umrii nagayaa Rabbi isaan haa dheerisu. Haadhaa fi abbaa keessan ija hamtuu isaaniitirraa Rabbi nagaya isin haa baasu. Haadhaa fi abbaa keessan abaarsa isaanii jalaa Rabbi nagaya isin haa baasu boo. Warra sababaa haadhaa fi abbaaf tolee jannata Rabbi argatu Rabbi isin haa godhu. Aboo, siyaasaa biyya teenyaa tanaas haqarratti Rabbi isii haa deebisu. Dhaggeeffadhu. Rabbiin warra siyaasaa gaggeessaa jiru kanaas Rabbi haqa isaan haa qunnamsiisu. Rabbi haqarratti isaan haa deebisu. Yoo isaan haqarratti hin deebine, Rabbi ni beekaa. Bakka isaanii nama haqaan nu bulchu Rabbi bakka nu haa buusu. Dhaggeeffadhu. Aamin jee. Nama kumaa oli as keessa jira, obboleessoo. Arra guyyaan kanuu du'aa'iitiin sin jee bara, haga ani ifxaarri na bira dhiyaachuu jira bara. Du'aa'iin nama soomanee Rasuulii sallallahu alaihi wasallam wallahi qeebalamtu malee hin taane jira Rasuulii sallallahu alaihi wasallam. Du'aa'iin nama soomana qabu ni qeebalamti jee. Ayizoo, yaqiina godhi boo. Rabbiin nama lallaafaan jaalatu. Yaa Rabbi, naa ni qeebalta nama jedhu jaalata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa'a kitaaba kana Rabbiin jajjabinaan isinitti kennine jaa. Wa'aateenaa hukma, yaani Rabbiin jajjabina jaalata, nama lallaafaan jaalatu. Rabbi irratti yaa Rabbi, du'aa tiyya naa qeebalta je'iti murtii tee muradhu, Rabbi irratti hirkadhu. Bi'idhnillah. اللهم استجب دعانا، اللهم هذه الدعاء فتقبلها، يا ربي نو qeebali، yaa Rabbi nu awwaadhu. Aboo, tokko tokkoo keessan warra as keessa jirtan hundaahu iimaana dhuma hin qabne Rabbi isin haa badhaasu. Iimaana hir'ina hin qabne Rabbi isin haa badhaasu isin jeebar. Aamin jee. Iimaana irratti iimaana isinii haa dabalu warri iimaana qabdan. Rabbiin Qur'aana akka bishaan dhuguu Rabbi nuu laafiseetti dhaggeeffadhu. Bishaan dhuguu nuu laafisee mi? Rabbiin akka bishaan dhuguu nuu laafisee olitti Rabbi Qur'aana isinii haa laafisu. Rabbi qoomatti Qur'aana walitti isinii haa qabu. Rabbi akka bishaan dhuguu nu laafise salaata Rabbi isinii haa laafisu. Aboo, salaataaf dheebodha. Qur'aanaaf dheebodha. Khayriif dheebodha. Aboo, sharriif hin dhoobatina. Aboo, sharriin isin hin beekin. Dubartiin zinaa dalaydu isin hin beekin. Dhiirtii zinaa dalaydu isin hin beekin. Maqaa hamtuu keessaa Rabbiin isin haa baasu. Maqaa uummata gaggaarii keessa Rabbi isin haa galmeessu. Aboo, warra Leelatul Qadrii qunname Rabbi isin haa godhu. Dhaggeeffadhu. Aamin jee abbaa. Yaadaa muraada kee Rabbi si haa guutuun jee bara. Irra deebi'ee utumaan godha irraan tana. Dilii tee ta ati beekaa daleeti. Ta wallaalaan daleeti. Ta dhoysitee daleete. Ta mul'istee daleete. Yaa Rabbi, nu araarami. Yaa Rabbi, dilii mul'isnee daleenees. Tan dhoysinee daleenees. Tan beekaa daleenees. Tan wallaalaan daleenees. Ta osoo hin beekin daleenees. Yaa Rabbi, nu araarami. Yaa Rabbi, Ramadaanaa kana booda warra dilitti hin deebine nu godhi. Muradhu gaboo. Muradhuun sin jee. Hin deebinu, hin deebinu. Rabbitti harka kanninee nuti. Dilitti hin deebinuu jee. Qumaaratti hin deebinu. Shirkitti hin deebinu. Zinatti hin deebinu jee. Farshootti hin deebinu jee. Muuziqatti hin deebinu jee. Paarii mana paarii san ni beetaami. Hin deebi'in. Rabbitti isin deebisin. Aboo, zinatti Rabbi isin deebisin. Aboo, farshootti Rabbi isin deebisin. Aboo, ribatti Rabbi isin deebisin. Aboo, miskiinumatti Rabbi isin deebisin. Xiqqeenyatti Rabbi isin deebisin. Jal'inatti Rabbi isin deebisin. Wallaalatti Rabbi isin deebisin. Waan ati hin beekne taasi rakkistutti Rabbi isin deebisin. Fayyarraa dhukkubatti isin deebisin. Beekumsarraa wallaalatti isin deebisin. Iimaanarraa gartee iimaana duwwatti isin deebisin. Aamin jee. Eega Rabbi ilmaan sii kenne, ilmaan fatanaa mokkaraa mataa jabaatin Rabbi si mokkarin boo. Eega jaartii si fuusise, jaartii mokkaramtu Rabbi si mokkarin. Eega jaarsa gaarii sii kenne, jaarsa mokkaramaadhaan Rabbi si mokkarin. Aboo, tadila irraa mataa si jabaate Rabbi si haa laafisu. Kadila irraa mataa si jabaate Rabbi si haa laafisu. Ilmoo si jallate Rabbi si haa diriirsu. Ollaa si jallate Rabbi si haa fayyisu boo, si haa diriirsu. Ollaa miqqanyarraa Rabbi si haa baasu. Ollaa haasida Rabbi gaariitti si haa jijjiiru. Manni kee mana nagee haa ta'u. Alaa manni kee mana barakaa haa ta'u. Wanni ati harkaan qabatte ta kheyrii haa taatu. Wanni ati dubbatte ta kheyrii haa taatu. Wanni ati nyaattu ta halaal haa taatu. Wanni ati gartee dhuydu ta halaal haa taatu. Wanni ati uffattu ta halaal haa taatu. Rabbiin waan haraamin sin fedhin duba. Aboo, gaafa ati duutu akka aruuzatti ililchanii warra awwaalamtu Rabbi isaa godhu duba. Gaafa ati duutu akka guyyaa aruuza keetiitii oliin Rabbi si haa bareechuun sin jee barboo. Haatimaa Rabbi si haa bareechu abbaa. Aboo, hurnan mahayyii kuni, hurnan irraa mahayyii kun ka keessatti dhaammatanii Rabbitti dhaammadhu obboleessu. Laal, du'aayin teenya qeebaluudhaaf, Rabbi qeebaluudhaaf salawaata buusi Rasuulatti alayhi. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Buusi gaa salawaata, du'aayin teenya ni qeebalamtiin sin jee. Maqaa Rabbiitis dhayi. Meenaa waliin "Yaa Allah" jee. Du'aayin teenya qeebalamuudhaaf "Yaa Allah" jee naa wajji. Afaaniin dubbadhu, dhayi sin jee bakka jirtu. "Yaa Allah" taraa sadi dhayi. "Yaa Allah" lam. "Yaa Allah" bi'iznillah qeebalamtee du'aayin tun insha Allah. Aboo, ati ka dhukkubsattee jirtu rafiituma fayyiin sin jee, ganama gisee kaatu fayyite. Manaamatti warra jannataa ta'uu kee Rabbi si agarsiisu. Amiin, amiin. Allahumma amiin. Yaa Rabbi qeebali. Yaa Rabbi nan hongeessin. Yaa Rabbi nun hongeessin. Yaa Rabbi, si kadhanne, nu kadhadhaa jette. Haga mataan dhukka'u si kadhanne. Yaa Rabbi, sumaa jecha warra si kadhanne nu godhi. Na dhagayaa fi na argaa barbaada yaa Rabbi nun godhin du'aa teenya tana. Niyyadhu. Jee afaaniin. Yaa Rabbi, du'aa teenya na argaa fi na dhagayaa fi miti. Yaa Rabbi, warra sirraa argatuudhaaf kadhate yaa Rabbi nu godhi jee. Bi'iznillah. Niyyadhu, baasi, qulqulleessi niyyaate. Yaa Rabbi, argaan nama waa takka naaf hin gootu jee. Yaa Rabbi, dhageettiin nama waa takka naaf hin gootu jee. Namni si dhageehuun, namni si arguun, namni beekamtii si kennuun kiraa manaa sirraan jijjiiru. Mana bareedaa sin galchu namni si beekuun. Namni si beekuun waa takka du'arraa sin oolchu. Namni si beekuun, si dhageehuun, beekamtii namaa barbaaduun, wallahi rizqii kee waa takka bishaan kana sin obaasu ilmi namaa beekamtii sii kennuu isaatiif. Osoo beekamtiin bu'aa namaa qabaatte, Rasuula Rabbitu du'arraa oola. Namni du'arraa wal oolchuu hin dandeenye maal olii godha obboleessoo? Rabbal Aalamiin kasi ajjeesu, kasi jiraachisu isa qofaaf yaa Rabbi as keessa wali qabame si kadhachuu jira jee niyyaa qulqulleessi. Bi'iznillah ni qeebalamti du'aayini. Ayzoo. Bi'iznillahi tabaaraka wa ta'aala. Aboo, yaadaa muraada kee Rabbi si haa guutuun jee bara. Waan si rakkuu jiru san an hin beeku. Waan atii fi Rabbii kee jidduu jirtu tafannifamte san Rabbii gasi haa dhihisu. Ta si rakkiste san Rabbi sirra haa kaasu. Aamin jee. Ilmoo jallattee hirriba si dhoowwite san aw Rabbi si haa qajeelchu. Ilma jallataa san Rabbi si haa qajeelchu. Intala kofoo qullaa deemtu, rifeensa qullaa deemtu, aboo Rabbi si haa qajeelchu, hijaabaan Rabbi si haa bareechu. Dhaggeeffadhu. Aamin jee. Beekumsa ati hoggayyuu ulamaa sheekootii gaafii gaafachaa ooltu san Rabbi beekumsa san ati ulamaa Rabbi si haa godhu. Wallaala irraa Rabbi si haa duroomsu sin jee bara. Aamin jee. Arra Rabbi du'a nu kaaseemi. Waan Rabbi itti nu kaaseef qaba. Waan Rabbi afaan nu kaaye Rabbi ni kadhanna. Ta nuti afaaniin dubbachuu dadhabne Rabbi ni beeka. Qooma teenya ni beeka. Haala keenya ni beeka. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى أحوالنا وترى حالنا. اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم يا الله، تقبل منا صيامنا. ربي رمضان أخي ربي سرها قبل ورا رمضان فلان دو ربي سنقولين ورا صلاة تراويح فلان دو ربي سنقولين. أبو دلي دل أرى دبرستيسن، أبو ربي تبوي فرد ربي سيف أرى رماتي irraa ittiin deebiin dilii sanati. Haqa haadhaa fi abbaa keetii qofa naa guute hadaraa. Haqa jaartii keetii naa guute hadaraa. Haqa jaarsa keetii naa guuti hadaraa. Haqa ilmaan keetii naa guute hadaraa. Haqa ollaa keetii naa guute hadaraa. Haqa rahima keetii naa guute hadaraa. Haqa hawaasa keetii naa guute hadaraa. Haqa namaaf irraa eegi. Rabbiin si tiisa. Rabbii gaditti namni takka akka waa sin goones Rabbi irratti hirkadhu tan hubadhu. Fedhu sihrii ka qabus arrani hinaan sin jee sihrii san. Aboo, namticha sihrii si godhe san isaa fi sihrii isaa san Rabbiin dhabama haa godhu. Yaa haadha ilmaanii, aboo, namticha sihrii si godhe san isaa fi sihrii isaa dhabama Rabbi sirraa haa godhuun sin jee bara. Yaa dubartii bareeddu. Bareedummina kee qudhuu dadhabanii ijaan si nyaatan. Aboo, warra ijaan si nyaate yoo ummata Rabbi sodaatu ta'e, Rabbi haa araaramuuf. Yoo si keessa jiraatan, amma sa'aa tana si keessaa Rabbi haa baasu isaan. Yaa nama ilmoon irraa dhukkubdu. Yaa nama doktorri meeqa ilmoo afaan kee, afaan ilmoo keetii wallaale. Edanurraa ilmoon tee dawaa harkattee jechuu Rabbi nu haa beeksisu duba. Ilmaan kiyyarraa eegali. Ilmoo tiyyarraa jalqabi. Ilmoo tee itti aansi. Aboo, ilmaan keenya kanuuti afaan wallaalle, ka dawaa itti dhabne, dhukkuba isaa nutti himuu wallaalan, ka ijaa taate hin beenu, ka sihrii taate hin beenu. Aboo, Rabbi irraa haa luqqaasee baasuun sin jee bara, aamin jee. Dhukkuba nuti afaan hin beeneen ilmaan keenya Rabbi hin mokkorin. Dhukkuba dawaa hin qabneen Rabbi nu mokkorin. Ummata keenya aamin jaa. بارك الله فيكم وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعائي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني jettu tan haffaza. Halkan Ramadaanaa kana hunda guyyaa keessa jechuu hin dagatina. Insha Allah Rabbi isin haa laafisu. Kurnan haga isin hafe kana marxifadha, hin taphatina. Yeroo daqiiqaan teessan bilaashitti isin irraan dhumin. Leelatul Qadriin jechuun halkan darajaati, halkan ulfinaati, halkan kabajaati. Halkanoon kan hirriibaan hin dabarsin, halkan kana muuziqaan hin dabarsin. Hadaraa, haga Ramadaanaa si hafe kana Rabbitti dhaammadhu. Dalagaan tee ta dila arraatii miti talaalamtu, ta tana boodaati. Kaatimaa tanaan laalama. Yoo kaatimaan isii, booddeen isii bareedduu taate, bi'iznillah Rabbi subhaanahu wa ta'ala Ramadaana kee qeebalu. Kana booda ati dilitti deebi'uu dhabuudha. Kana booda naman hamatin. Ballama naa seentanii warra as keessa jettan akka naman hamanne, insha Allah ballama kana Rabbi isin haa guchiisu, insha Allah. Dila arraa nama hamanneemi, foon namaa nyaanneemi, arra booda naman hamannu jaa. Yaa Rabbi, naa laaffisi akka naman hamanne jee. Si biratti maqaa namaa yoo si dhowan, aboo, maqaa san dhaabi jee. Nama saniin wali hin deeggarina. Jecha dharaa, jecha nama walitti diruu, jecha nama gartee addaan baasuudha, jecha gartee Arsii, Harargee, Jimmaa, Wallaggaa, Jinni Jaankaa, jecha gartee gosummaa biyyaa walit dhaadatu ararraa eegalee nuti obbaliyyani. Ararraa eegalee nuti ummata tokko. Ummanni siyaasaa nu jecha dhamoo jiran, siyaasaan siyaasaadha. Siyaasaa jennee Arsummaa fi Harargummaadhaan waliin qoodnu. Siyaasaa jennee biyyaan waliin qoodnu, gandaan waliin qoodnu, gosaan waliin qoodnu, faamilii waliin qoodnu. Siyaasaa jennee wal hin tuffannu, wal hin arrabsinu, wal hin kutnu. Tokkummaan keenya humna keenya. Tokkummaan keenya jabeenya keenya. Yoo tokkummaa qabaanne, wallaahi, Itoophiyaa san keessa namni tokko miskiinummaadhaan hin du'u. Gabrummaa daran nutiitu dhukkuba gandummaatiin gabrummaa ifi dheereessaa jira. Gabrummaa Wayyaaneen nu goote daran nutiitu dhukkuba gosummaatiin, shanyummaatiin, gandummaatiin miskiina keenya miskiinummaan ajjeesaa jira. Hiyyummaa ifitti dheereessaa jira. Gabrummaa nuti ifi dheereessaa jira. Ummata kiyya, mee Rabbii jecha Arsiin hin jaaladhe jee. Mee Rabbii jecha ani Harargeen hin jaaladhe jee. Mee Rabbii jecha ani Jimmaan hin jaaladhe jee. Mee Rabbii jecha ani Wallaggan hin jaaladha jee. Rabbi si haa jaalatu. Wallaahi, yoo ati nama Arsii fi Harargee fi Jimmaa fi Wallaggan kan nama adda qoodduu taate, Rabbiin akka gartee addaan umrii ta'e addaan si qoqqoodee sin fixne Rabbi si kadhanna duba. Ta dila arraa nama adda qoqqoodde, Rabbi si araarama. Tana booda nama nu addaan qoodu Rabbitti himanne nuti. Nama nuti biyyaan addaan nu qoqqoodee, addaan nu foohee, addaan nu baasee wal nu jibbisiisu Rabbitti himanne nuti. Yoo wallaalaan godhan, Rabbi haa araaramuuf. Yoo beekaa godhan, Rabbi isaan haa yaadachiisu. Ummata keenya. Rabbi isaan haa ifaa beeksisu duba. Isinit dhaammadhe, waan gosummaa, waan gandummaa, waan shanyummaa, waan biyyummaa irraa fagaadha. Umrii si balleessiti. Umrii si balleessiti. Irraa fagaadhu. بارك الله فيكم. Nageenyaa jiraadha. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arraga waan caafuutanii isin jee, kunoo nama 3,300 fiddanimi. Tanattiin isin beeka. Arra Rasuulaaf tumsitan, alayhi salaatu wasalaam. Diinaa keessaniif tumsitan. Arra saalfii jalaa if baastan. Dhiirummaa keessan garsiistan. Rabbiin anaaf isin haa jedhu. Maaliif? Dura irratti isin hin jenne. Mee arra dhiirummaa keessan agarsiisan jee nama 1500 fiddanii miti. Wallaahi, namoota as keessa dhuufee sababaa keessaniin khayrii dhaggeeffate san mindaa isaanii osoo Rabbiin irraa hin hir'isne ajrii isaanii hunda guututti irraa qabdan jechuudha. Yoo sababaa keessanii isaan gandummaa dhiisan.